Jimaa hogga ja'an fawaakiharraayi, waan qananii nyaatan takka, waan qabeenyaa takka, badiin inni qabu takka hin jirtu. Gizee balleeysaa ja'an nyaata eeggatuufis gizee hodduu teenyeetuma eegganna. Oguu biddeen eeggannu kaa. Teenyeetuma hin eeggannu. Wannummaan gizee dhaba tahani jirti. Shaahii eegganna yoo jenne, buna eegganna yoo jenne, teenyee gizee itti dabarsinu malee dirqanna. Jimaan nyaattee amma wali jiidhu malee wayi ol kaata. Ol kaatu gad si teeysa malee wayi gad teeysa. Jaartii oggoo hojjaa fidde ni wallaalta. Haatee oggu fidde hoo ni wallaalta. Dongoruu hoo ni dadhabda. Akaakuu hoo ni dadhabda. Warri gartee fakkeenyaaf jimaa qama'uun yeroo isaanii warra jima fixu. Salaata masgiida hin dheyne takka. Ka taa'eetuma sa'aa 24 jimaa nyaatu. Salaata hin salaatu. Dalagaa hin dalagatu. Qaraatii hin qara'u. Jimaa nyaatee gartee rakkoo qaba. Si galee? Ee horii harkaa fixa. Masruufa ijoolleen kan waa heddu khamsa daruuriyyaatiin lafa kaayanii gartee ulamaa'iin warri gartee inni kun khaxara hamaadha ja'an akkasitti irraa lafa kaayan. Garuu dargaggeessa hedduus yeroo sirraa nyaachuu jira jimaan jechuu akka malee. Kanaafuu dubbiin isaa hedduu gartee dubbii ulfaattu ulamaa'iin gartee Warri ifa baasee gartee haraami je'es ni jira, warri gartee humaa hin qabuus je'ee jira. Tanaafuu namnilleen gartee dhama'iinsa hiiraa gartee dhama'iinsa keessa jira jechuudha. Aaduma Amaaraa fi Oromooti. Kasii mire? Duba aadaan Oromoo Amaaraa diinnuuf taati? Rabbi duraan dhaquu ni taati? Akkasitti ilaal. Isiinis Aboo uska. Anilleen Oromoon hin seenaa Oromummaaf hin ji'u. Ani fi tiyyaa soodaani. Wajji dhalan. Sabaa sablammoota malee Oromoon if hin dandeessu. If dandeessi? If hin dandeessu. Nu geesse. Har'a dantaa abbaa jala hufee firra qaba. Jala hufnee firratti hin qabnu. Firra qabna. Rabbi nurratti haa jabeessu. Rabbi nurratti haa jabeessu. Oliis Rabbi nagaya haa godhu. Gadiis Rabbi nagaya haa godhu. Mootummaa huumni ija hin buune Rabbi nuu haa godhu. Haasidaa jira. Haasidaa jira. Haasida kana Rabbi dhabama haa godhu. Dhaabbatu Rabbi muka isa haa godhu. Taa'ullee Rabbi dhagaa isa haa godhu. Ciisullee Rabbi meeytaa haa godhu. Aamiina aamiin. Mootummaan Oromoo mootummaa sabaa sablammootaati. Silaa gaaffuu biraa Allahu Akubar jedhanii mee Allahs Allahu Akubar nu deebisa kan jenne harkumaan deeggara. Dhageessani mootummaan Oromoo mootummaa sabaa sablammootaati. Nama simachuu malee nama dhiibuu hin qabdu. Gaafa dure'ee edoo gabroonfataan hin dhufiniin duratti biyyi teenya tuni Biyya Oroppaa Ameerikaa fakkaatti. Sabaa sablammoonni keessa hin jirre hin jiru. Tokko amma yoo gaafatte Oromoon nama dhiibdii akkam nama gooti yoo jetteen wallaahi Oromoon nama hin dhiibduu malee hin jirtu mee harkaan deeggari.